amma gara walisotti yeroo imallatti hawaasa bira gaaffin ka'aa ture. Keessaa inni guddaan tokko waa'ee daangaa Oromiyaa irratti karrayyuun jira, lammata immoo waa'ee wallooti. Kanaan wajjin wal qabateeyyuu gara adda addaatiin sooshaal miidiyaas haa ta'u gara adda addaatiin dhimma walloo irratti Jawaar maa callisee kan jedhutu ture. Mee haala walloo akkamitti hordofaa jirta? Maaliif callifte? Maaliif jalatti kan jedhuuf hoggaa dubbachuun faayidaa buusuu danda'u hin dubbanna. Hoggaa dubbachuun faayidaa buusuu hin dandeenye yookiin immoo miidhaa fiduu danda'u callisuu barbaachisa. Dhimmi walloo walitti bu'iinsa walloo kun faanjii mallasaan biyya kana keessatti awwaalee deeme keessaa isa tokko. Of eeggannoo danda'amu barbaachisa. Yeroo sirna federaalizimii kana lafa kaa'anii fi yeroo naannolee uuman wallu muranii jidduutti kan addisaniif sababa qaban jechuudha. Amma dura Konjeetti, dhimma Dirree Dawaas, dhimma Harariis, dhimma Mooyyalees, dhimma Kamisees kanaan wal qabsiisanii ilaalan baay'ee barbaachisaadha. Keessattuu yeroo federaalizimiin sardaneessaa yookiin Multinational Federation kun gara dimokiraasiitti deemu sirna baay'ee irraa gara dimokiraasiitti yeroo cehamu saboonni citanii marfamanii jiran yeroo walitti bu'iinsa siyaasaa keessatti miidhaa guddaan irra gahutu mul'ata. Kanaaf jecha dhimma Kamisee kana akka walitti bu'iinsa daangaa ta'e ilaaluun sirrii miti. Of eeggannoo cimaadhaan itti deemudha. Akeekni warra waan kana tottukuu maaliyyaan adda baasuun barbaachisaadha. Akeeka warra tarkaanfii akkanaa fudhatu kan bifa kamiin faashaleessee akka jiru sirriitti itti yaadanii deemu barbaachisa. Manni tokko aara qofaaf bishaan itti fiiguun barbaachisaa miti. Maaltu keessaa aarsaa sirriitti ilaaluun barbaachisaadha. Kanaaf yeroo achi dhageettis uummata saniif gorseen dhiyeesse. Hoggansa naannoo san jiruufis wanni akka gorsaatti an dhiyeessaa ture. Akkasumas hoggansa mootummaa naannoo Oromiyaatis yeroo sanfaa gadduu ofaatu jire. Wanti gaafa baardaariitti sola garree san boodas hoggannoo isaanii wajjin mari'anne dhimmi kun gaafa tokko dhoowwu akka danda'u shakkii qabaachaa waan turreef of eeggannoon cimaan akka godhamu mari'achaatti gorsaa turre. Yaaliin amma godhames akeeyyiin isaa ifatti beekamu qaba. Akeeyyiin isaa achiin tuqanii uummata Oromoo as jiru kakaasanii uummata Amaaraatiin walitti buusudha. Uummanni Amaaraa fi Oromoo walitti bu'uun Oromoofis Amaaraafis faayidaan qabu, biyya kanaafis gaagama waan buusu qabuuf of eeggannoo barbaachisa. Mee waa'ee tuttuqaa kana kaafteerta gara asiis gara Karrayyuuti. Tuttuqaan kun hin jira. Kan walloo akkasumas Shawaa Kaabaa kana keessa hin jira. Mee gadi fageessinee ilaallu. Tuttuqaan yeroo ammaa kana Oromoo irratti adeemsifamaa jiru kuni kaayyoon isaa maalinni eenyu dugda duuba jiraa kan jedhu kana bal'inaan ilaaluu dandeenya? Ifatti kan waan kana dhiibaa jiru warra Abin jedhamudha. Jaarri kun Finxaaleyyii sabboonummaa Amaaraa karaa baqsaa jirudha. Finxaaleyyiin kun ilaalcha naannoo Amaaraa keessatti saboonni godinoota ofiin bulchan special administrative zones qabaachuu hin qaban ejjennoo jalqabu. Qimaanta irrattis, Agawu irrattis, akkasumas Oromoo irratti ejjennoo akkasii qabu. Kana kan akka ololaatti isaan gaggeessan. Kun garuu waan heeraan lafa kaa'amedha. Heerri mootummaa naannoo Amaaraatis kan lafa kaa'e, heerri mootummaa beekanaas kan kennu saboonni bakka jiranitti ofiin bulchuu qaban kan jedhu naannoo Amaaraa irratti baratee warra Agawuutiifis warra Oromootiifis mirga naannoo kan keessatti ofiin bulchuu kennee lafa kan kaa'edha jechuudha. Kana mormusaan isaan duuba garuu waantu jiraatti fakkaata. Walitti bu'iinsa odeeffannoo naannoo sanatti agarru irraa amma duras yaalii naannoo sanatti godhamaa ture irraa humnoonni TPLF kallattiin akka keessa jiran wantoonni akeekan baay'eetu jira. Ibidda kana shiduu irratti TPLF waggaa 27 biyya kana kamitti Oromoo fi Amaaraa walitti buusuudhaan har'as cehumsa kana gubachiisuudhaaf humnoota Amaaraatii fi Oromoo walitti buusu. Amaaraa fi humnoota Amaaraa fi Oromoo jidduu garaagarummaan hin jiru jechuudha. Garaagarummaan kun gara walitti bu'iinsa atakaaruu fi mormii bira darbee gara gaagaamaatti gara walitti bu'iinsatti akka ta'u lafa kaayataniiti kan jiran. Sooshaal miidiyaa irratti dijitaal wayyaanee warra jedhamu ijaaruudhaan keessatti ammallee intelijensii biyya kanaa ammallee abbootii qabeenyaa biyya kanaa harka waan qabaniif isaanitti fayyadamaa walitti bu'iinsa san gama lachuun dashidaa akka jiran ifa ifatti waan mul'atu jechuudha.
Kazeta gama beratin bulci senano amarat ke sumayu demi neginya tiga pertama ditana tiga pertama house of safety itu re rakina kana ukin walit bu insa kana dogda duba arka abau tu jira sani kana warana jiru walit bu insa kana absalom ni sani abau da kan jiru da kana teman deta Tiada kan tuan Romo gak kaya rumah dah bawa tuh tansun abah tak cincin fikir guna nombor tadi. Baik, mohon mana tu ni, amal le butuh tu fikir rumah sini. Nari tivi hari bawa tu undang deh ni. Karena ab jaris safisan deh mani rakko outsourcing, rakko keso, rakko nando sen keso jiru. Gara alat ni buraf yang digunakan gara bawa tu fikir mana, karena humur ni negiannya biar karena bawa ni khati biar ni nando sen suci bawa jiru. Wanita bawa dah walau kau tu senjuru, umman nan nusani, gamalah cuci dan nugu darah gawa, aku bayimu, umman huni dah tiap suci. Enumah iru nacilat kering gorsa tu le, rakor akar aku umamu uam maluf, umman ni dah nusa mana kahati akajiratu, akademu gorsa tentu le, umma teh dah dia demu karena api liuhaili nan nusani tuolit buai, nalloli bifakarani kani galiba walatih kanaf, wana bawa dah walau kau sesuatu. Mehidan nuni dakai. Yero kesatu negara nanu rumah kanati hidan noni ni kapci fama garu rakin mo raga romora yero romora rakin kawa gawati romona kahi katu gocho ni serre miti kanjerus jira acuman wae hidacu fikacu angkartif kanada teman jeta nanu amara kesat humni motuman nanu amara bini hidat edem wanjung nanti fakat humni ribelola Himni siasa, bekanti mutumana norme, nanu amaratin alsu cuajiru anjiru tukagatu. Wahidan rata gadu bannu the state has to have means monopoly or means of violence. Kuli barbaya sar, biu makam itu biu toko tas gabaya kademu kabar bannu tadi. Humni hilate bekanti itu anu mutumaja lagi raju dan daura gawai cura. Nanu kesa sederka mutumana nut federal sederka mutumaja federal titi. Orwaya tis amaratin somalitis kuni derka. Nanu amara kesa ti. Anak mana ikut, hum namun ni rumah dah ini dan ubahnya. Orang mana cik ezira ni, suara agak, suara kapan tu, suara marah singkap. Kau ni nanu sendiri rakau kapan, namun rumah dah kau bawa curah kau kapan. Wan ini orang nanu amarah terlalu kau. Garu korang melayu berbeza kau kapan. Orang melayu tis, namun ni rumah kau yang ikat tanah itu kanjira. Namun rumah kau yang ikat tanah itu. Hum ni siasa, berbelal tuh ni dan nukah bateri demun, nagenya orang melayu tif rakau uma. Nanu amarat itu kata utara itu humnoni siasa hidatani difagur main so cion rakko uma. Wang kalau mereka kembali lalu serimiti. Nanu orang yang kesat itu sahaja nanu berat nama tuh dua jenno dekanti nama tuh man ayam nama tuh man hidatani ini so cion. Acit itu ini so cion. Karena kalau mereka kembali lalu mengkamu. Karena kalau mereka kembali lalu wan lama wan ulfakan ulindemur. Kamu berarti wallo kesat itu kominjero. Kan warana jero polisi ada nan rumah mautum mana najis jamu kan jero dah. Kuni kuto kan nan jero megara ataka mata kita kembali setakesa. Bulcif nan no amara TV, bulcif nan no amara, bulcif nan no kamise. Akas mas mautum man federala. Dafani jiddu senani rakko kana hii kuturra jirata kanjadu toko kafte turte barrefama ke Facebook rat Sudan ke Malifi jirru kunsadan akka achitar gamani rakko kana hii kankan wamicha gotef Rakko ngindawe kundo mena kajiru ifatti wa mulla tefi Alina genya gudina oromolo kese jiru kamat sadeni ni kani akumunano brat kani hoga na mudandaw Ulchino zoni tin Kamu tidak gengnya bulcin zon itu, kamu tidak gengnya nanu amara TV kamu federal lagi ini. Kamu ni sedeng kun walau baca cura bun, kini walit gendes cura bun ini, walit garrefa cura kau meja jaja cura. Bulcin si zon is garubat, bulcin zon itu garubat, bulcin si nanu amara kamera garubat. Hamma milishan zon TV, humni liuhailin nanu amara walit buat gendem. Kini domain abu daba muda agar jaja cura. Kasus ini federal lagi liuhailin hal walit garrefa dekana garrekanap. Kami sedem walin mariate tersimu nagenya walau raba sedemun nagenya sana mirkane surat bayi berbaisar. Karena kalau tu terlalu berbaisar miti baita. This is very sensitive. Nama kenyawa ni nak kita cizu berbadu issue of ethnic enclaves yang nun sabon ni nanu tu kesat merfamilijan
walit bu insa cipta umamu laftu tiba balate gaga ama gudda biyaratu mudanda kan daanga tegi daanga rafna me walit bu e gara tokko tresa kan marka gara tresu ngabu kanaf rakora cipta umamu bakabrat rakko mudanda cipta me gaga ama gudda mudanda sani ala tinne gaga ama gudda mudanda kanaf humni federalati bi humni nanno humni zoni wali mariate ojjechura kana kesatti yo humni nanno fakenya lu yohali nanno amara sun eksisu kan inden denyo kimmo impartiality walabata e lalamu kan inden denye tate hali humni federala ahala maguru kanan sene ettin ojjechu danda urratti wali inkin daw walu batani wali indemun baye baye barwaisar in fact sadra kun hundattu yero amma tito baya kesatti kamonni nagenya local regional national jinnun kun wali in hojjechun nagenya warabu sura barwaisar me kan international degna halallo wan barres te sana kesati rakona kasi yero yero dan yoto atame male nan nule grad le babal dachu danda kan jero soda gudda ka kabdu da kan ipsita jirat malto me sirit rakam dawto ni kenyo hombotani malen ni kon kan adda sa gode baye kan soda tokopa idan no gudda ja nan san kamale kanaf walti buinsi safisan garak awet ka jaw akana no brativity lamafa sabne romana no sejuru amara ke so anjuru fi walti buinsi achi nato dalasu gudda romya ke satu mudanda sab amara gudda tu mo romya ke sejira ichu do yo de gamu hinde min dubino ite o gadem tata ke satu mo worri sabo talaman kan walti busu barbadan walti buinsi zanati benzila warabani oromia ke satti rakko gudda umu danda sa amara fi oromo jiddutti animo amma duro sira de debe karanjer ayota o ganota table sia sa oromo amara jiddu gara gara mangu dan jira gara gadu ma guddan kun falmidan mormidan atakaro dan furo mudanda gara utti bu satti de nangaru gumati gudda jigin sabiya digamo sabota la chutu nanno amarati rakko gudda umu namo romiyati rakko gudda uma sabara mani rakko gudda uma federal kana fis rakko gudda uma etrek enclaves kan jennun kuni biyo de du tarian ni wanen korad de fi wanen barad de kana wan wol kabatu nama kan chala sensitive wanen tonat fakata yugoslavia russia soviet union so galalte even biyo de kana nando syria kana so galalte tapala haman kan dufu sabon marfaman ogatu kamanida kanaf nanno namaras wan kana seriously fudachu da kaba siyasa oromo famarati wol kapsi sunka ku siyasa ke so isat furate negenye nanno negenye ummata oromo ti zata to kan kabandis kana ga us ke se jira isar merkane sun kan isa akate negenye nanno sani ti barba isa akate akasum mo negenye la mili amara sa nanno sani ala jira ni barba ci sa akate furate nde mudo jolle nabi to abin tun kan do ngoron to ko isa kana kan wattu da buda dan ta sa sani ti kapsaun mirga sabasani dib kapsaun saboruma sabasani lalisu rakon kapu garu erowana kasi godan consequence ni sa lamile mo fitratu malakata yewachu marwaisara gama kenya ni satatu nama kenya walloti lamile kenya walloti wandan de nyundo wocha bere dabacha wonni gonu kami ngoru kan dubbi hamneso son tayin ofra itisun man ofra itisero man wollo agamaret gore ofra itisero ofra itisun sun akojirutte dubbingaru gara wona guddatti akka hindemne qaamsu kabbanesun nageenya biyyakanaatiif nageenya oromiyaatiif barbaachisaadha akkasumas immoo nageenya ummata wallootiif barbaachisaadha mee kana walqabate amma mootummaan nuti naannoo amaaratu waan gama lamaan qabame fakkaata sadaffaan mataasaati mootummaan sun jira warri tokkummaa Itoophiyaa leellisanii kan akka Gimboo sabanii jiru lammata immoo abin kana damma jette kun jiru yeroo kanatti keessattuu warri hooggantoonni abin wanti isaan babarreessaniif wanti isaan dubbatan kuni rakkoo kana babal'isu irratti ga'een inni taphatu maali mootummaan nuti naannoo amaaratu maal gochuu isa irra jira waan akkanaa yeroo sanadha ijoollee maamun abin bee sabboontoota qacaleedha they suffer from lack of maturity sabboonummaan sirnaayootti fayyadamte dantaa saba tokkoo dantaa uummata tokkoo tarkaanfachiisuudhaaf hin gargaara osoon bilchaatiin calliftee deemte garuu akka bishaan danfeeti deebee sillee guyyuu danda'a jechuudha wanni isaan godhan bilchina dhabuudha agarsiisa ejjannoon isaanii dhibbaa dhibbatti dubbachuu danda'a ejjannoon isaanii dantaa
ummata amara ilalcha ummata amara fedi ummata amara wa nagar si sulati fakkatu ilalcha hayyota amara tis kara gar si sulati fakkatu wantisan tasan heddun wa namo ko garci su wan hogan sanam hogan o finjerura e gamumiti ejjanno sabatokko fedi sabatokko calakisisun ejjanno parti bra mormun akko jutte wantoni arrasora wal makaman mira matatu tukura gura mankum wan furata bon kabne garu gam kenyan u feganno mar bay sujira sabonu man romo sabonu ma cemeda sabonu ma ibidan qorata me beheda sabonu ma sirna bay resa di jalatti sukku me bilchate beheda sabonu ma qabsawatan hayyotan ummatan sirritta felame bukka kana geeda qabso tarsi moran hoganame bilchina gudda adunya walal ci sagar ci se humna qawwe gudda dinage gudda harka qaw ufra boso dandeeda sabonu ma sadarka sangay sochi ummata sadarka sangay ilal cha fi gocha murno ta arab amma be bik ilajiran kanin jabatin kani wanno gaha narganne isani natrakharo galudan lalun kam hariro oromo famara ilalcha avnin gadi bufne khalalutate ofte qesurata qaso khaste qesurata ummat khaste qesurata umman oromo famara jalanus jibunus ummat rabbi wal bilat umeda ummat wogota dibata maf walinjirate sena gari sama solin qawacha jure garagarum ma gudda san qab garagarum ma san mo adam furudaf kamari nan godamu ko mari na kanamo wacha amaka yole na bungot kanan godamu miti ntaw kun kun ntaw madamara fi ntaw gawa kenyanis sabon ton kenya gara kenyanis kamsa on kenya wan bare sene ton di bare wan godanati sadarka oromon madalu ratti sadarka siyasan ni kenya gahe madalu dan kan godamu ko male gadi bu ame atakaro dole akasi sa wajin gadi wani yo kan de mantate fintale yo jin atakaro to sente fintale satata finta kabatte fiina ni mona talana danjita kul sirriti ana gara da me ega rakkon kun da umma mi asitti motumman federala kara mana mare nagenyatin ibsas base tarkan fi sakafudatu emeti jira kasumas mo itisni motumma makala kaya jichuda gama saniti ni lolto ta gara sitte ergani motumma nanno sanat fi wajino jichuda me adem sagano hatta mitlalta de kono kibate motumman federala security plan kabachu den dawra kaba gara kono me devi tikenno ko sontain esati tari akono mu danda projection conflict projection rato jechu maltu mu danda bakka kamitti pockets of trouble kanjennu rakono mu kan danda tiriti wanto kubaita hogan siyasa so gan nagenya bi khanasi one Soviet Union if you go la vette sirritu gachu dandau qaban wanna chita asidin ta yecho son ten akanta ne han bisuraf rakwan esa esa doya wa hale mani naru bakara kon jiratti wolt buisi lafu wa kenu mamu bak mo wajirin bak chitan go goba jiratti o ga ka benere bo ebit qabata kanaf motuma federala kesettu humne ne genya federala dursani rakkone sesa ti mu danda jani ittiyadudan ko paina qawachu qabutran amato ko paina qawani sargen ture rona chitretti umni federala chitre hata ugaru intural safisa wan kana akuma akuma de bura rakkonga qawaten kumni federala umno tana genya nanno tifi godina wajji wori garudan tasgabesu to ochu danda ture ipsikale sawasa ipsirriti umni federala kan fi kanarno walitikin daudan nageen yana no sani exilu qaba kanjo tarkan fi turus tarkan bisreti kanmo humna waya ba sensani toachun barbaisada bi kuna kacetu fumi federala ofe gamo cimala garu decisively ojechu dan dora qaba ofe gamo cimala ni gajennu garatu ko gore kan jedan yalin amma ta ko nda to ga garte bi sama sala mi wantate un federala mo sawa sawa mo tara ka walti bay wan tate fa kenya firo walti putbuin si oromo fi amara dangar ka wan kana mo ga federal sen oromo tu ko ga bun du fu danda kana bo fe gamo gudan wocu dan garata ko gore so njamne impartiality yo kimmo jidu gole summa sa wala bu ma sa be fe sen na ga ek surat fu le fa chu ma sha
gama federaalatiin kana ta'e garama naannoo leetiniyu nageenya naannoo isaanii tiksu irratti laafinatu mul'ata. Lammata immoo edda rakkinni tokko babal'atee booda gara mootummaa federaalatti kan iyyatanii yookiin akka mootummaan federaalaa keessa seenu kan godhanii jiru. Kunis dadhabina jedhanii namoonni ilaalan jiru. Naannoleen of tiksuudhaaf uummata bulchan sana tiksuu irratti laafinatu mul'ata kan jedhutu jira. Dhugaadha. Maaliifii agartee biyya kana sirna federaalizimiitu jira malees seeraan bulaan turre. Aangoon gama diinagdees gama nageenyaas guutu guututti mootummaa giddu galeessaatiin to'atamee ture. Centralized power ture. Kanaaf naannoleen of danda'anii nageenya naannoo isaanii akka eegan diinagdee naannoo isaanii akka guddisaniif mirgi guutiin kennameef hin turre. Power is highly centralized. Kanarraa akka ka'e naannoleen jiran ga'umsa nageenya naannoo fi eegsisuu irratti ga'umsa gahaa hin horanne kapaasitii gahaa hin horamne beektaa dandeettii gahaa akka horatan hin godhamne naannoo Tigraayiin alatti amma agartee naannoo Tigraayi qofa kan baay'ee tasgabbaa'ee jiru. Maaliif naannoo ofiitis biyyas guutumatti to'atanii waan turaniif nageenya kapaasitii nageenyaa yookiin immoo dandeettii humnoota nageenyaa naannoo sanii sirriitti guddisanii asirra moggaa deeman qabeenyaa fi humna nageenyaa federaalaatiis baay'ee isaan fudhatanii itti kaachitti galan. Kanaaf naannoleen naannoo Somaaliyaas haa taatu Beenishaangulis haa taatu kan Oromiyaas kan Amaaraas kapaasitii san akka hin horanne ugguramanii waggaa 27 kan turan amma akka itti seenaa jiran. Kanaaf tumsi naannoo mootummaa federaalaa ni barbaachisa. Akka duratti mootummaa federaalaa waan hundaa murteessoo osoo hin ta'in hayyamaa fi affeerra mootummoota naannootiin seenuudhaan walitti qindaa'uudhaan humnoota nageenya naannoo wajjin hojjechuun barbaachisaadha. Hanga humnoonni nageenya naannoo humna jabaa horatanii. Humna jabaa oggaa jennu kan qawwee qofaan jabaa osoo hin ta'in kan haala qabatamaa siyaasaaf dinagdee naannoo isaanii horate bifa seera eegeen bifa tarsimaa ta'een nageenya isaanii eegsan amma horatanitti tumsi naannoo mootummaa federaalaa humnoota nageenya federaalaa barbaachisaa ta'etti dhufu. Mee gara boodattan si deebisaa yeroo kamisee gara kamisee deemte egaa ergaa sila dhageenye sana dabarsitee turte keessattuu uummata Amaaraatii fi uummata Oromoo jidduu akka riqichaa tokkotti tajaajiltu kan jedhudha. Yeroo amma rakkinni guddaan akkas muudatetti keessattuu uummata naannoo Walloo jirurraa maaltu eegama? Manni kuni manni Walloo guutumatti bakka uummanni Amaaraa fi Oromoo wal keessa jiraachuudha. Bakka seenanis dheeran keessa jiru. Dildila Oromiyaa fi Amaaraati jedhanii kan ilaalu. Dildila kana cabsuun uummata Oromootii fi Amaaraa addaan kutuudhaaf faayidaa guddaa qaba jechuun warra uummata kana nyaachisuu barbaaduuf. Kanaaf uummanni Walloo obsa qabaachuun aggaamni godhamu ofirraa ittisuun dirqama ta'ee asuma jirutti obsa godhachuudhaan shira shiramu hubachuudhaan ofirraa hambisuu godhuu barbaachisa. Kana irratti garuu kophaa isaa uummanni Walloo godhuu hin danda'u. Mootummoonni naannoo lamaanii mootummoonni naannoo keessattuu mootummaan naannoo Amaaraa akkasumas kan Oromiyaa fi kan Federaalaa aggaammii uummata kanarratti godhamu aggaammiin Walloo irratti godhamu aggaammii naannoo Amaaraa irratti godhamu aggaammii naannoo Oromiyaa irratti akkasumas sirna Federaalaa irratti godhamu ta'uu hubachuudhaan humnoota naannoo san jeequudhaaf yaalan uummata bira dhaabatanii adabuun seeratti dhiyeessuun hojii isaanii fashalsuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif walitti bu'iinsi Wallootti uumamu gaagama guddaadha uuma biyya kanatti. Gaagama guddaa uumuu danda'a. Kanaaf naannoo sanitti walitti bu'iinsa osoo hin ta'in nageenyi akka dagaagu uummattoonni naannoo san jiran mirgi isaanii kabajamee fi waliin akka jiraatan mirkaneessu irratti waan baay'ee hojjetan. Baay'ee walitti bu'iinsi kun humnoota hidhateetu bakka adda addaati dhufee jeeqaa ture malee kamisee keessa Amaaraa fi Oromoon waliin jiraata. Haxaayee keessa Amaaraa fi Oromoon waliin jiraata. Arbuu keessa waliin jiraata. Arras waliin jiraachaa jira. Waliin didee ofirraa kan dhoorge. Kanaaf waliin jireenyi aadaa waliin jireenya saba lamaanii naannoo lamaanii cimeetti deemuu qaba. Kana garuu kophaa isaan danda'anii humnoonni bakka adda addaati walitti sassaabamanii naannoo sanatti jeequmsa uumuun biyyattii gara jeequmsaatti galchuu barbaadan irraa qolachuun gahee mootummoota naannooti mootummaa naannoo Amaaraatii fi kan mootummaa federaalaati. Egaa jeequmsa naannoo Walloo akkasumas amma tokko Shawaa gara kaabaa kanatti uumame sababeeffachuudhaan pirezidaantiin naannoo Amaaraa gadda itti dhagahame ibsanii turan. Ibsa isaanii kana attamitti ilaaltaa? Mee gama biraatiin immoo pirezidaantiin kun mataa isaaniitiin iyyuu hin xaaleessaadha.
kanjedu makato koto koto kenna mata tur me ibsa sane ra kanu sana boda jenno sane satam tilalta ibsa sane kenna ibsa gari tur ibsa hala tasga bes tur entro egaru dur sari kenu abanturan hamma lubunna ma madut hamma jekom sima balla tutte ga mun kabutre dur sani du bachuran tari garana no sani sochuran hala tasga besu kabuturani atawo ibsa gaba ban kennan ka kesatu ibsa du bio isu bakka bonni motumana no sani du bataturan kan ko bagara bratti kabaturan akwanu ni ala da kenan no sawere retri saturan sun kan du bi hamme se ture president jigaru kuba ke ku di sani rakko ke so akate tudatani tasgabina kaumuf nagenya kadebuf dam si sangoren garya tfakata president chanangas marama mindeku akode famuti wanto to korra kala lutti ke satu gaddu hanu gwal berakam ne gara gara dangatecha kaban kane dubatamu hatau jete yete no sontain gochan madalu marwaisada gochan ilalchinni ummata tafkabu gochinni wor malikanjedu ilalchan demun barwaisada sankohamiti namnukum presidentina no marati presidentina no maranga det war to delusion wan califne abaru dan kuwait gawu ofan kan furamu miti presidentina no amara ahmedet hammeni danga darbe rakonu netti abaru qofti mogatribun qofti dubbiwa hamme semale dubbiwan tolchuret fakkatu kanaf ahmeden dametti gawa kenyerra wonni yegamu ubannan ulubannan akumam ratto jechura male gara namni kunna makasiti yenne hojisa gocha sa sirritto so lalin reef kanam gottibe ergan gottibe yas tarkan pleni furate jalabu ani lalulan challenge gochu no barbaajisa dursari farajun garu wa bozrat fakkatu ega ma walitti bu insa kana sababe facchu dani hirirre adada oromia ke setti kale sadim sfamature kanunte harat le karorfama nijiru hirira kana tamtilalta hirira ta adem sfaman rattesimo malto namu sattamit qabachu torajrata me hirira tamidem sfamotorajrata umanni kenya gochachetti godamu balale facchu agami godam walale facchun nagya godna saniti fi biyati dabachun bolena santif nato qabachu wangari nato kanammo bihirigatin bihaddadatin degeisa yromanni rofe gano gochu barwaisa akwan rafu inje wan wajen hundumtu reaction taun kabu malif chitra kon kun kanu malif jechon gochun oromo arsan arsu dandan kan igama gaman adarba tabani malif burayu rakase mamat wanti humno nadadda tindeman oromo makawallesu oromo saboto litibusu akuma romandura kapso ke nitro esuraf oromo namanya ta oromon saboto sakesiru namatu fitu barbade yani ololo patronsan arramo oromon ango kabate saboto sakesiran saboto laisa midajira akajeran barbade yechu kanaf agamin kamiseret goramo agamin minanno salit goramo in part ilalchasan tidurafe oromo kesettu amara oromo walitti bu sudan oromo namara fite ololo jaw ofu barbadu yechu kana firiye gonu kesetti tokofa dadanonis jechonni darbatamanis kan barrefa manita to afarin deman kan sabotu kan tawun qaban kan jallaf obulumma sabota walitti ehsan tawun qaban ka orongo famaro walitti ehsan male kan dafage san tawun qaban hirere siro godam hammadan dametti ke sabni amaras te sabni babaye bira tibaye turra am bi addat ein bi folitti bu su mun dandeñen yero hire gon hundumaw lukkelen bi faddada ke sa sem don goran ke nyitaw danda yo kimmo kani ormi erga taw danda ake kasan bakam bu sudaf warri kamise dije kum sa goda jiru sun oromaya ke sen jiru chu dandeñu chu kanaf isa sabat la makan la mankara kam bufne wala ta kam bufne o he ganu gudda go chu fa kenya hire re ro kala deu murado ke sa nan to goda gadar mat warri hire da gayo de sa je kum so mun danda chu kanaf wanni gonu sun baye veganu dawo kana gawo gote sun da brekese du tanno qamna tfakkat karano yani tin salbi ne guddan tokko
mormi bara mukamiyu kesatti hire sabota walitti busudaf dannatin biya kana mallaka guddadan hunna guddadan socho adure san jala fashale sun dandame jiraechu jechota gochota exploit ramu dandan lokeren dira agent saboteurs jennun fayyadamu dandan avorwochun ofirra hankisudan hire ummata kenya ummata bra walitti busu sambo demo qabsootan maqa ture suraf qaban irra annet kan dufneyo ogodar banetti tariyara fundra uga kata de mulosta magalot heddu kesatti karor heddu geraja safafa basan jala fashazu kan dandenye akeyni dinamali akeyni kenya mali tarsimo toftan dinamali kenya ho akamitiranna tarsimo sane akamitira irana kan jerun itti suchoret kan dandenye musodami kun sodamit kuni gamnummaa raayitu gamnummaa dan deemun barbaachisa kanaaf mormigaro mukamiyu keessatti nanno oromiya keessatti amara oromo yoolitti goe oromo tawallo immiida malen fayyadu immiida malen fayyadu kanaaf ummata wallo jiruuf antumma agarsiif no gaajennu wanni goonu aariidhaan miiran kan godhamu osoo hin taane kan of eeggannoo cimaadhaan itti yaaduudhaan dhibbaa gochuudhaaf wati buni san taafsi suudaf kan taw ummata jirofis naato kan agarsiisu kan agaru ummata bira oson naasisi ummata bira oson jeekin tokkumma jaalan wal dandeetti urmeya keessa jiru oson booresin gaggeeffamu raqaba kan irratti of eeggannoo guddaa barbaachisa mega fi kambra gaafin kunillee sila mootummaa warra oromiyaa tilaala yaada akkatti irratti kennitu yeroo baddalleetti kan dura oromoof amaara walitti buusuudhaaf yaaliin godhametti kan akka bonni gusuu xilaa'uun fi warra oromiyaa yeroo dhuma tokkoon dafanii naannoo baddalleetti argamuudhaanii rakkoon sun akka dhaabbatu godhanii antummaas agarsiisanii garuu yeroo ammaa kana gara walloo kaamisee fi iddoo adda addaatti rakkina jiruu fi mootummaan naannoo oromiyaa maaliif callisee kan jedhu tokko komeen jira ati kanattamitti ilaalta. Mootummaan naannoo oromiyaa. Callisus quban qabu irratti hojjetaan jiru jechuu hin danda'u lallabuu dhabuun garuu sirri bagan dubbatiin lamaan dhimma kana irratti sirriidha keessan garuu mootummaa naannoo amaaraa wajjin humnoota federaalaa wajjin dhiibbaa gochuun nageenya akka uumamuuf irratti akka hojjetan abdii guddaan qaba kana irratti shakkiin qabu akkuma reefu jeetti waan hunda irratti lallabuun waan baasu. Daran mammeessuu danda'a dhimma baay'ee adda ta'e dhimma daangatee miti kuni beeki warreen gaddaas yoo taate naannoo buna baddaleettis naannoo lubbaa boorattis yeroo san warra ayyaaneetu dhaabe mootummaa naannoo amaaraas kan affeeree fide mootummaa naannoo oromiyaati amma naannoo beekutti waliin kan dhaamsan ammas kan naannoo kamisee jiru mootummaa naannoo amaaraa yoo affeere waliin dhaamsuun barbaachisaa dhimmaawu. Akka na yaada kiyyaatti shira amaaraaf oromoo walitti buusuudhaaf deemamu kana hanqisuurratti paartiileen naannoo lamaan bulchan kan ODP fi ADP'n hojii guddaa hojjechuu danda'u qaban inumaatu beeki rakkoo kana kan uumaa jiru hamma tokko walitti gaarreeffannaan addaan fageenyi qilleensi paartiilee lamaan jidduu seenuun hiree akka uumaa jiru kan argu kanaaf hoogganoonni paartiilee lamaanii walitti dhiyaachuudhaan wal hubannaa uumuudhaan deemuun barbaachisaadha. Inumaa hooggansi lamaan godinoota aanota naannolee lamaanii naannoo lamaan keessa deemuudhaan hooggansi oromiyaatii fi hooggansi naannoo amaaraa naannolee lamaan keessa bakkoo rakkoon jiru qofa osoo hin ta'in bakkoota biraatti deemuudhaan shakkii fi komii uummanni kun qabu hanqisuurratti waliin hojjechuu qaban hojiin gadduu fi lamaan hojjetan sun cimee deemuu danda'u ragaba waan yeroo tokkoof hojjetamee dhaabachuu qofa osoo hin ta'in. Walitti jabeessanii deemuun barbaachisaadha. Wanni ani nama keenyatti uummata biraatti sadaamuu barbaadu dhimma oromoo amaaraa kana laaftutti ilaaluun sirrii miti. Biyya kana diiguu danda'a. Rakkoo guddaa uumuu danda'a. Irratti immoo dirqamni akkuma amaanaan biyya kana ceesisu ihaadegee jalatti keessattuu ODP fi ADP'tti kennametti humnoonni lamaan walitti dhiyaachuudhaan uummanni lamaan naannoleen lamaan akka walitti hin buune qofa osoo hin ta'in gaafileef shakkilee hawaasa oromoo keessas hawaasa amaaraa keessa jiranis. Qobaan osoo hin ta'in waloodhaan tasgabbeessuun deebii kennuun koonfidansi itti uumuun barbaachisaadha itti fakkaata
hanga matti na arga komi motumana noromeerati amma kaajiru motumana noromea kanarati dubbachudabun ni fayyade male himmine humnoonni akkaabin kani jeegumsa kana jala shidan humnoonni akka wayyaane kani gaaza irratti rabaa jiran fedhiin isaanii motumana noromea akka jennoo cimaa fudhate waan san balaaleffatu barbaadani sakkaleessi yoo agarte poolisiin oromiyaa kamisee gala jedhanii baay'oo isaa turanii sobaani kana kan godhaa jedhanii imaajin poolisiin oromiyaa naannoo amaaraa keessa dabree osoo dhaqee walitti bu'iinsa uumamuu danda'u kanaaf wantoota akkanaa kana warra hafarsuu barbaadu jira mootummaan naannoo oromiyaa dhimma kanarratti bilchinaan akka gaggeesse kan hin argaa jiru gara fuulduraa garuu kana caalaa deemanii mootummaa naannoo amaaraa wajjin waliin qindoomine hoogganoonni naannoo amaaraas oromiyaa keessa dhufanii gaafii shakkii uummanni oromoo hoggansa isaanii irraa qabu akka tasgabbaa'u gochuu qabanii hoggansoonni mootummaa naannoo oromiyaatis gara naannoo sanii dhaqanii mari'achuun bu'aa guddaa akka hawwattine kan hin laalu.